بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كتاب عقيدة الطحاوية، درسي سني لا تري إيغا ربي خنجتي أمن سبحانه وتعالى. Wanni ammas namni muslimaa tokkotti amanuu qabu, nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallama ergamaa Rabbii ta'uusaa, akkuma ma'naa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, akkuma shahaadaanu, akkuma jecha kanaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah je'anii qofa hafuun akkuma hin taane, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jechuun akkuma dirqama ta'e tartiibuma sani kaa'ame. Waa'ee Nabi Muhammad laalaa turre alayhi salaatu wassalaam. Waa sadii ciccimaa laallee turre. Waa'ee nabii keenyaa laalchisee sallallahu alayhi wasallam waan akka gaariitti yaaduu nu barbaachisu, kaa beekullee nu barbaachisu. Namni muslima ta'e tokko Rabbii isaa beekuu, waa hunda dura gabbaramaa isaa beekuun, nabiyyi isaa beekuun sallallahu alayhi wasallam, diinsaa ragaadhaan beekuun bu'ura amantiiti jedhee usuulu salasaatti kaaye. Bu'ura amantii kanaati waan qabritti illee namni irraa gaafatamu. Waan sadeen kun: Rabbiin kee eenyu, nabiin kee eenyu, diin kee maal wanni jiru. Kanaafuu waa sadii jajjabaa nabitti sallallahu alaihi wasallam yeroo amannu ta irraanfatuu hin qabne. Waa sadii jajjabaa tuynee turre. Waan sadeen san nama naa himuun barbaada. Waa sadii ta jalaa hafuu hin qabne. Hayyee, nama eda jiru hin baana. Namni eda hin jirre homaa rakkoo hin jiru. Namni eda as jiru darsii tana keessa. Maal jettan? Waa'ee Nabi Muhammadin baana ta Allahaa san findhee turre. Waa'ee Nabi Muhammad keetu hoggaa nabiin ergamaa Rabbiitu jenna. Hayyee? Tokko. Eewa, shuuf, nama kitaaba hin qabne irra jaba gwaalan jiru. Dubbiin tokko ergamaa Rabbii ta'uusaa amanuun waan hafiinsa hin qabne. Akkana bokkanaame. Ergamaa Rabbii ta'uusaa amanuun waan hafiinsa hin qabne. Tokko kun. Lammada, وأنه خاتم النبيين، kan okkanaami jazaa kafaluu isaan kanatti kan okkanaami waan isin eegaa jirtan hin beeyne, akkuma taargaa baajajitti duubarrallee ta'u isinitti haa maxxansu, eegaa gamoo boodallee yoo taate kan okkanaami wanni boodaa immoo hiikkaan qabdu qalbuma keessa isin haa maxxansu. Irra wayyu taargaa ufirratti dhagartuu barbaajan kan okkanaami. Sadaffaa yoo haya mee sadaffaa tana waa himuun ooltan inshallah. Ergamaa waliigalaa ta'uu isaa jabaatee jira. Roorroo irraa falmee jira. Kanaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam ilma namaa birallee dabree jinnitti illee akka ergame. Ergamaa Rabbii ta'uu isaa, khaatamun nabiyyiin, nabiyyiin Nabi Muhammad booda jiraachuu dhabu, quxisuu ambiyootaa ta'uu isaa, ammallee ergamiinsi isaa uumaa hundaaf akka ergame, jinnii fi insillee, Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ragaa hedduu kaafnee turre, sun amma irra deebi'uun barbaachisu. Bu'urri biroo maali amma har'a laallu? Yogguma jalqaba kaane, jalqaba kitaabarraa yeroo kaane, dubbiin maal jedhaniini, widdeellaa yoo irraa baate ba'aan harreera namaan teessu. Kanoo kanaami widdeellaa irra eeguu qabda. Jalqaba yogga lafaa kaane, naquulu fi tawxiidillaah. Kanoo kanaami, naquulu fi tawxiidillaah inna Allaha waahidun laa shariika lahu jenneemi. Maali bu'urri dura nuti qabanne kana? Wanni akka aqiidatti nuti itti amannu, Allaha gabbaramaan isa malee akka hin jirre. As keessa waan kanaan wajji wal qabatu, sifa Rabbii keenyaatiin subhaanahu wa ta'aalaa, waa hundaa'uu laallee bira dabarre. Lammaffaan, wa anna Muhammadan. Namni haasawa irratti hin rafu, haasawa irratti hin rafan jedhan, haasawuma namaatu teessootti rafnaan dubbiin si dabarte. Sigalee amma, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu almustafa wa rasuluhu almurtada wa nabiyyuhu almujtaba. Akkana fide inni, haa ta'u, faaruudha. Nabiyyii akkanaa, nabiyyii jaalatamaa, nabiyyii filatamaa, nabiyyii caalaa jechuma. Waan jaalatan akkanuma faarsan. Sun maana hiikan isaa tokkuma. Kaloo kalaami. Kana bal'inaan laal. Irra caalaa khalqii ta'uu sallee laal. Wa annahu afdalul anbiyaa. Irra caalaa ambiyootaa ta'uu isaa qaceellotti bareechinee laal. Amma maalirra dhufne ree? Wa anna al-Qur'aana kalaamullah. Dubbuma duraa san sansalanni kun wal qabataan. Eega Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tokko jechuu ragaa ba'an. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru jechuu jala murree lubbuu teenyattis himne. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiiti, nabiyyii Rabbiiti jechuu murteessine. Wanni ammas akka nama ahlu sunnati wal jamaa'a, akka nama karaa sahaabaa deemutti, akka nama karaa Nabi Muhammad deemu sallallahu alaihi wasallam, wanni nuti itti amannu, wa anna alqur'aana kalaamullah. Qur'aanni amma qaraanu kun kalaama Rabbii ta'uu isaati. Yoggaa waan kana akkana jennu, faallaa warra faallaa kanaa jiru isinitti himnee beekeen. Dura ta'uu fi keessaa qabatan akkanuma kanaami teetuma keessaa yoo beeyte, wanni faallaa teetii ta'ee dhufe akka faallaa ta'ee beeyte matuma keeti fuutu. Akkanuma kanaami Qur'aanni kalaama Rabbiiti jenneeti amannaa. Akka sahaabatti, akka taabiciyyootatti, akka atbaa'u taabi'iinitti, akka a'immaa afranitti, akka ulamaa'ii islaamatti, warra karaa sirrii qabatamaan jirutti, wa anna alqur'aana kalaamullah, Qur'aanni jecha Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Qur'aanni kalaama Rabbiiti jechuun kun nama meeqa rakkisee, garee meeqa rakkisee, tuuta meeqa rakkisee, olii gad jallisuu fi maysuudhaan warri itti rakkate hunoo hanga Ahbaash dheengadda nu dhufte kana gahutti rakkoon laaftu bakka kana jirtu beeku. Maali rakkoon? Wanni isaan cinqe maali? Rabbiin akkamitti dubbata? Yoo Qur'aanni kalaama Rabbiiti jenne, Rabbiin ni dubbata jechuun dhufa. Rabbiin ni dubbate yoo jenne, Rabbiin makhluuq namatti fakkeessuun dhufa. Wayya taatu. Bakkuma tana mormuu waan jiru. Qabxuma takka qofaa jalaa hafe. Rabbiin ni dubbate subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti hin dubbanne? Silaa duudaadha. Rabbiin ni dubbata. Yogga Rabbiin ni dubbata jedhan, takkittumaan fiidee ati dubbii tee wajjin waa wal fakkeessite. Egaa asi rakkoon bakki dhuftee bara. Bakkummaan cinqiin itti lubbuun as geesse, Rabbiin ni dubbata yoggaa jenne. Takkittumaan fiiydee dubbii tee wajji maa wal fakkeessita? Asii wal fakkeessuun bakkee dhufe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kalaama isaan malu kan nuti hin beeyne akkaataa isaa. Kalaama isaan malu dubbatuun isaa yaqiina. Akkaataa isaa immoo nuti itti hin seennutu. Kana wa kalaami kalaamni isaa kalaama makhluuqaan fakkaatu. Hammanuma ji'uun dadhabamuudhaaf aayaanni hedduun moromamee, hadiisni hedduun moromamee, seeyfii ta'wiila jedhanii seeyfii itti baafatanii, kaan mataarraa ciranii, kaan miilarraa ciranii, waan akka ufii yaadan sanitti galchan. Akka ufii yaadan sanitti. Ciranii akka ufii fedhan sanitti. Arraaf numa ciramaa, boru hin ciramu immoo. Boru hin ciramu. Boru nama ciratu. Arra yoo cirte boru si ciratu. Amma gartee wa anna al-Qur'aana kalaamullah. Qur'aanni kalaama Rabbiiti jechuudha amannatu. Agartee ilaalam. Minhu badaa, Rabbuma keenyarraayi eegalame. Maal dheeysanii beekta akkoo akkana jiru kana. Qur'aana kana Jibriilumarraa Qur'aanni eegalame tuuta jettuutu jira duuba. Akkana wagganaami. Tuuta ammaas Rabbiin Qur'aana kana loohal mahfuuzumarratti achumatti qopheessee achumarraa Jibriil fuudhe malee Rabbiin hin dubbannee tuuta jettuu jira duuba. Akkana wagganaami. Bakka kana dheefaa jira tuuta san deebisaa godhu jira. Minhu bada, Rabbumarraa eegalame kalaamni kun. Qur'aanni kalaama isaati isumarraa eegalame. Bakka takka qopheessee Jibriil achi hin fuune. Loohal mahfuuz irraa isin fuune. Rabbirraa fuudhe. Innaa daangaa dabruudhaa sheekha keenyi tokko ture. Dur zamana biyyi uf quba hin qabne san biyya takkatti kabiirran wajji wal qabaa ture. Jaarsa karaa kanarratti duydi isaa goollawe. Maqaa isallee ni beeka, himuun fedhu, sheekkotii lachuu ni beeka. Ka duydi akkana je'e akkanarra asirratti. Ka namuma kana akka laale shakkiidhaa duuban hin salaanne. Aqiidaan qaban jaa aqiidaa isaa ta dur aqiidaa shantamma yoo ni beekuu baatte kee khilaafan qabuu ka jahannam taate shoof. Toohiida nama karaa isaa ture. Aqiidaa shantamma waan qopheeffatanii jiratu. Sagantuma namni kaayee jiru. Namni san hin beeku jaa nama wajjillee salaatu jaarsi. Nama tana hin beekne wajjin salaatu jaa duydi isaa gaggoolle. Quraanni kalaama Rabbiiti jennaan sheeytichi kun amma mee wayin si gaafadha. Amma Rabbumaatu yaa ayyuhallaziina aamanuu kana amma Rabbumaa jaa jee jee. Sagalellee akkana fokkisee bara. Lashuuf laal bakka jaarsi sun ga'e laal. Sagalellee bar jallisee bar sagalee sirrillee hin goone bar. Akkamitti jecha kana Rabbiin ja'aa jee. Duuba yoo hin jenne Rabbiin jecha kana. Jechi kun ni uumame ni tolfame ja'a bar jaarsi. Kanuma kanaami. Jaarsa duydi gajjee akka jettuun hin qabu amma fuula Rabbii deeme inni. Isaa fi Rabbii isaati akka nama muslimaa tokkotti Rabbi rahmata isaa haa godhu jenna nuti. Waan nu naqe hin jiru duuba. Kanuma kanaami ammoo Rabbii walitti dhaqan namtichi sun. Ka itti moroman sun ni jira. Ka morome sun immoo fuula Rabbii deeme. Masii galee. Minhu bada, kalaamni kun Rabbumarraa eeglame. Bilaa keyfiyya, akkaataa isaan beeynu immoo nuti. Kalaamni kalaama Rabbiiti. Akkamitti Rabbiin dubbate san nuti ittiin seennu duuba. Kalaama keenya beeyna malee Rabbiin akka itti dubbatu hin beeynu. Ni dubbataa yaqiina. Mamii takka hin qabdu. Akkamitti dubbataan ammoo waan aangoo teenyatii miti. San aangoo teenyaa miti. Agartee ilaalam? Qowlan jechaan siin ja'a bar. Qowlan laal jechaan. Mus ishaaraa miti. Kalaamun fi nafsi kuni ka amma Qur'aanaa kun ishaaruma malee kalaamni Rabbii qaa'imu nafsee isaa keessa jira. Laa, qowlan jechumaan Rabbiin jedhe salaamun qowlan min Rabbin rahiim. Sheekii tokko dhufanii sheekii qurraa'aa ture. Sheekii qurraa'aa kanaan ka sifa Rabbii moromu tokko jira namtichi. Akkana kalaame. Ka sifa Rabbii moromu kun wakallama Allahu Muusaa takliimaan ji'u. Takliimaniin kun bar akka ta'wiilli hin dhufne godhee bar. Wakallama Allaahu Muusaa takliimaa kana wakallama Allaaha jennee fati qaraane, Muusaa kana faa'ila goone. Wakallama Allaaha Muusaa takliimaa hoggaa jee, Muusaan Rabbi dubbise jechuu ta'e. Rabbi Muusaa dubbise tana sodaate, Muusaatu Rabbi dubbisee deebise. Shuf rakkoo. Wakallama Allaaha jennee yoo qaraane, yaa sheekha keenya, akkam jennaan? Sheekiin haya kana meenuma kanallee yoon si wajji deeme, ammoo aayaata kanuma Muusaa kana ta'ee ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaa dubbise ka ju'u yoggaa fide, namtichi firraa callise jedhuba. Yoggaa tanarraa utaalte takka seenta. Tanas ni wal'aana jettee tattaaffii goota. Tanarraa namni waan baaburri yogga hadiida gad lakkise. Waa laamilletii beek. Fireena qabi, feetuchi qabi, hiikkaan qabu beek. Takkittuma sarara daliila irraa, hadiisaa, Qur'aana kanarraa yoo baate, tana wal'aana hoggaa jette, tun tana hiiti, tun tana hiiti, huccuu dulloomte hodhuun taatu beek. Hoggaa ati asiin hodha jette, tanaa baqaqatu, tanaa tarsaa, hodhaan taatu duba. Akkas nama harkaa taate amriin. Amrii Rabbii Rabbiif dhiisan. Ta nabiin jee nabiif dhiisan. Wa anzalahu alaa rasuulihi, rasuula isarratti buuse, wahyan, wahyiidha. Qur'aana kana Rabbii dubbate, Jibriil Rabbirraa fuudhe. Nabi Muhammad Jibriil irraa fuudhe sallallahu alaihi wasallam. Ummanni isaa immoo Nabi irraa fuudhe sallallahu alaihi wasallam. Agartee ilaalam, wa anzalahu ala rasuulihi wahyaa, wahyii godhee ergamaa isarratti buuse. وصدقه المؤمنون، مؤمنتوني خنرة dhugoomsan، الصحابة والتابعون خير القرون إلى zamana keenya garii warra hadiisa irra goggoyfatee ilaa zamana kana gahuutti jechuudha. Wasaddaqahu almu'minuun, mu'mintoonni dhugoomsan, alaa dhaalika, akkaataa amma abbaan kitaaba kana kaa'u kun kalaama Rabbii akka inni itti lafa kaa'e kana, kalaamni kuni akkaataa itti amma inni lafa kaa'e kana, kalaamni kun kalaama Rabbi irraa ta'e, Rabbumarraa eegalame, keeyfiyyaa isaan beeynu, jechumaan Rabbii keenya, jechuma Rabbii keenyaati, akkaataa inni jee kanarratti sahaaballeen kanarratti amanan, mu'mintoonni kanarratti amanan, haqqan, dhugaadhaan kanarratti amanan, iimaana dhugaadhaa jechuu ta'e. Wa eeyqanuu, ni dhugoomsan, annahu kalaamullah, kalaama Rabbiiti jechuu. Quraanni kalaamullaahi ta'aalaa bil haqiiqa, dhuguma saniin kalaama Rabbiiti. Laysa bimakhluuqin, Quraanni hin uumamne, sifa Rabbii keenyaati. Sifti Rabbii keenyaa hin uumamtu. Quraanni sifa Rabbii keenyaati. A'uudhu bikalimaatillaahi taammaat min sharri maa khalaq, kalimaatullah alqur'aanu janiin, kalimaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa. Laysa bimakhluuqin, hin uumamne, ka kalaamil bariyya, akka kalaama haasawa namatti. Namni nuuni uumame, haasawni isallee wajji uumame. Ilmi namaatu makhluuqa kun. Quraanni immoo makhluuqaami, sifa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aala. Faman sami'ahu, namni Quraana kana dhagaye, fazacama annahu kalaamul bashar, Quraanni kun haasawa namaati namni jee, faqad kafara, ni kafara, shari'aa islaamaa keessatti millaa islaamaa irraa bayatu. Dubbiin dubbii jabduudha. Jecha Rabbii keenyaati, kalaama Rabbii keenyaati. Waqad dhammahu Allah, Rabbiin nama kana ni arrabse, wacaabahu, isa qaanyeyse, wa owcadahu, isaaf baylama seene, bisaqar, ibidda jahannam yaa, heysu qaala sausliihi saqar. Eenyu namtichi kun? Sausliihi saqar jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannam isa galcha jee. Falammaa owcada Allahu bisaqar liman qaala in haadhaa illaa qawlul bashar. Agartee baab, in haadhaa illaa qawlul bashar jee bar namtichi. Jecha namaatii Qur'aanan jee, Waliid ibn Mughiiraa jedhaniini. Qawliin jechi kun jecha namaati jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannam sa usliihi saqar je'ee ibidda isaaf baaylame, sababaa inni Qur'aanan jecha namaa je'een. Rabbiin ibidda jahannamin isaa baaylame, isaan lole. Calimnaa, beeyne, achirra dhaabbannee beeyne, wa eyqannaa, dhugo'oomsine, annahu qawlu khaaliqil bashar, jecha kaa nama uumee sani malee jecha namaa ta'e miti jechuu beeyne. Silaa jecha namaa ta'e, namtichi kun maal balleeysee Rabbiin isaan lola? Qawlul basharuma jee, khalaas. Maaliif lolaan Rabbiin namticha kanaan? Namtichinis qawlul bashar jee, eega Qur'aanii jecha namaa ta'e. Masii galee achirraa hubanne, Qur'aanni kuni jecha gartee ka nama uumee sani malee jecha namaatii miti jechuu beeyne. Walaa yushbihu qawla albashar, ammoo jecha namaan fakkaatu. Sifti Rabbii sifa namaan fakkaatu, zaatti Rabbii keenyaa zaata namaan fakkaatu, subhaanahu wa ta'aala. Jechi isaatis jecha namaan fakkaatu. Hogga kaanee sifatana Rabbii sabachiifnu, jechisaa jecha ilma namaan fakkaatu jechuu beeyne. Akkana jeegaa abbaan kitaabaatu. Waan kana xiqqoma keessa isii hoggaa lallaalle, ulamaan islaamaa akkamii akka fudhatan, akkam akka jedhan. قال الشيخ محمد بن مانع رحمه الله: القرآن العظيم كلام الله. قرآن كلام ربي، لفظه ومعاناه، لفظ ساتي في معنى سلين كلام ربي. فلا يقال اللفظ دون المعنى جتون انتو، ولا المعنى دون اللفظ akka janis hin ta'u. Warra kana jiru jira, warra dachiin garaan galte. فأهل السنة والجماعة يقولون، أهل السنة يقال جنو صحابة را خافني إلى إمام من أفران قوت. Waan ajaa'iburraa jedhan, namni yoo gaafatte gariin mazhaba Shaafii jalan deemaa jaa fiqii keessatti. Kanuma kanaami numa dhageessanii, numa beeytanii yoo kiyya. Fiqii keessatti tokko fiqii Shaafii jalan deemaa jaa. Biyya Itoophiyaa tanaa fi Afrikaa kana garii biyyoota yoo garii sii fudhatte, mazhaba Shaafi'iitu baay'inaan mazhaba kanaa jira. Fiqii keessatti. Kun ammoo Abu Haniifaa jala deemnaa jaa. Biyyuma teenya tana karaa Walloo fi karaa biyya Amaaraa kanaa fi mazhabni Abu Haniifaa kun Walloo fi Amaaraa kana keessa bakka garii ni jira. Ammoo biyyoota garii duniyaa tana keessa, Asiyaa tanaa fi unoo xarafni kun jecha kanaatu jira. Mazhaba Abu Haniifaa jedhaniin. Maalik kana ufate Morokkoo irraa kaasii Imaamu Maalik kana biyyoota hedduu mazhaba Maalikii jira. Imaamu Hanbal biyya Su'uudi irraa kaasii biyyoonni hedduun fiqii keessatti Ahmad bin Hanbal jala deemnaa jedhan. Keenya kun fiqiitti Shaafi'ii jala yoo deeme, Shaafi'iin ani aamantu billaahi wa bikitaabillaahi alaa muraadillaahi wa aamantu birasuulillaahi wa bihadiisi rasuulillaahi alaa muraadi rasuulillaah sallallahu alaihi wasallam. Imaamu Shaafii akkana jedhu. Kana kanaami haya ati fiqitti Shaafi'ii taate, aqiidatti maa Shaafii jalaa gorte? Kana gaama kabiir fiqitti Shaafii jala deemtee mi aqiidatti maa jalaa gorte? Fiqii keessa dhugaa dubbatee Shaafiin aqiidaa keessatti sobe, yoo fiqii keessatti amanamee aqiidaa keessa shakkame. Kitaaballee xarafa kanatti yoggaa katabatan, manguddoon dur abaluu abaluu jedhanii maqaa isaanii yoggaa kaayatan, Ashaaficiyyi mazhaban wal ashcariyyi aqiidatan jedhan duuba. Miskiina, miskiina, sheekul miskiin. Kana kanaafi sheekni keetuu lama ta'e bar. Aqiidaa tokko ha aqiidaan sheekarraan fudhamtu bar. Aqiidaan kitaabaa fi sunnarraa fudhamti. Quraanaa fi hadiisa daliila qabatamarraa fudhamti malee sheekii shariif irra illee fudhatamtu duuba. Amani kana qajeellutti duuba. Amma gartee sheekii waan jee, Quraanni kun kalaama Rabbiiti. Quraanni jecha Rabbiiti. Ahlu sunnati wal jamaa'an jennu kun warra kana. Yaquuluun ويعتقدون أن القرآن كلام الله. Qajeellotti hubadhu waan kana duuba. Quraanni kalaama Rabbii jedhan. منزل، Rabbi biraa buufame، غير مخلوق، hin uumamne. Quraanni Rabbi biraa bu'e, kalaama Rabbii keenyaati. ألفاظه ومعانيه عين كلام الله. Ma'anaan isaatii fi jechoonni amma qaraanu kunilleen. سمعه جبريل من الله، Jibriil Rabbi irraa dhagaye. والنبي صلى الله عليه وسلم سمعه من جبريل، نبي جبريل را، والصحابة سمعوه من النبي صلى الله عليه وسلم، صحابان نبي محمد را دغياني، فهو المكتوب بالمصحف، خنوما قرآن مصحف الرد نتقرأ خرر كتب ما خنا، المحفوظ بالصدور خقومتي حفظنو خنا، والمتوب بالأسنان خربان قرانو خناتو كلام ربي سبحانه وتعالى. مزي قال خانا وان كان ملي جرو باطلة توسا بيخي سنسر قرأوا لين فدوان اللين دوبا بلا قرنا منبوسا كان وكلامي بلا قرنا منبوسا قالت آمنا جادو. إمام الطحاوينيس خنا ججبيسدو قرآن خدبتي اللهم كلام ربي خينيات تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. آيات هني دقيسنيمي ولكن حق القول مني، حق القول مني، قل نزله روح القدس من ربك بالحق، من ربك بالحق. رب الراي ملي جبريل كان فيدي وان الرايمي منه بدأ وإليه يعود نكبا منه بدأ وقاجي مالجي مالجت نكبومي منه بدأ وإليه يعود نكبومي بليدا قام ربي دي بيو جنة قرآني يوغا زماني غربو دا تكيديمي قرآني قومنا مرة إسني فودما خامك واني ركرا مخرسني فودما جاندو كلو كلامي سوغس معنا ساسا نما يوسف دفه وني كسي يجو بلا كيفية جچون سمال جچو جانين لا تعرف كيفية تكلمه به أكت ربين دبته نتبيخون دندن يسال ندبت ربين كنيا دبي إسام ملت دبته أكاتا مو نتبينو أكاتا جچو تيدو قرآن كلا جانين. إذا شيخ سالم بن فوزان بن عبد الله الفوزان مالجي بعد أن تؤمن بالله إيق ربي تأمنتي وتؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد إرقاته وتس إيقا أمنتي تؤمن أن القرآن كلام الله قرآني كلام ربي تجتي أمنت لأن هذا هو الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ونبي نتير في خانة وأنزل الله عليه القرآن وهذا القرآن ليس من كلام محمد صلى الله عليه وسلم قرآن نخن جت محمد يميت ولا من كلام جت جبريل يميت إنما هو كلام الله كلام ربي تكلم الله به ربي دبت وتلقاه جبريل من الله جبريل ربي الرافون نبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم جبريل الرافون أمني مو نبي الرافون صلى الله عليه وسلم. إذا القرآن كلاما دراي اللي أكرمك قبضني به قلبي خيدا خانو بجيت جرو حقيقة جرو تانو ما القرآن كلام ربي قرآن ربي كلام ربي جيت ما بيه خنم نخنون تساعد كلام ربي تجي تناك إذا سرين تناك إذا نمني كتابا ميك أوليك قبي فلسفة ميك فلاسفة ميك أوليك فلسفة بكت أبيدو يا ليتنا كنا جهلاء جن سلا ولا لا تاني أبني مالك أبنا جانتو يوقع بابور هديد الرافقات جب يقرد ويسلا ولا لا تاني أفني جان ديبياني قرين ثاني الحق مع إمام أحمد الحق مع أهل الحديث جان نمني ربي رحمة قوليف هايني ومسألاتنا خيستي وان كما قرآنة وان صفة ربي لا يجزي هايني إمام أحمد فوججرا هايني ور حديثة قبتي وججرا جان نم تكو تكو رقابين لقاد ومن أصدق من الله حديثا إن يسلا ربي بيخ إن يتو نبي ربي بيخ صلى الله عليه وسلم هقوما سرر نبي محمد الرحمك نمني هقوما سرر صحابان ديمور رحمك دكير ركتشات افتدو كلام ربي تجني أمنا قرآني فهو كلام الله منه بدأ رب من رأي خدوف لم يأخذوا جبريل لوح المحفوظ اللي ولا كلام جبريل أفبرات الكلمت محمد الليمت إنما هو من كلام رب العالمين كلام رب العالمين آت جبريل في محمد يوم مالي والرجل ربي سنبكا جبريليس وانو محمد جيس جان نبي محمد اتفدي صلى الله عليه وسلم. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ummatatti geessi je'ee ajajame ummatatti fide. Ergamtoota isaan lachuutu. Qur'aana irraa wanni isaan qaban waan kana fuudhi geessi jechuu qaban. Jibriil Muhammaditti geessiidha sallallahu alaihi wasallam. Nabii keenyan ammoo sallallahu alaihi wasallam ummatatti geessiidha. Yeroo garii hoggaa Qur'aanni kuni innahu laqawlu rasuulin kariim hoggaa jiru kana wakanaami, innahu laqawlu rasuulin kariim yoggaa jiru, jecha kana isatti irkisuun maali yoggaa jedhan, jecha kana isatti irkisuun isaatu Rabbi biraa fide jechuma malee isaatu tolche yoo isaatu uf biraa baase jechuudhaami. Faman qaala, namni je, Qur'aana kana Jibriil loohal mahfuuz irraa fide malee Rabbiin hin dubbanne namni je, yoo'aa'uu Qur'aanni kuni Rabbiin bakka takkatti waan tokko keessatti uumee achumarraa Jibriil fuudhee fide namni je, fahuwa kaafirun billaah, ni kafara. Masii galee ilaalan Rabbitti kufrii millarraa nama baaftuu je. Amma warri kana jiru eenyu? Jahmiyyaa fi Mu'tazilaa janiini. Silaa gurrallee si buusuun fedhu. Namni karaa isaanii deeme hundi akkana haasawan. Masii galee akkas janiin. Qur'aanni nazala min indillaah, Rabbi biraa bu'e. Takallama Allaahu bihi, Rabbi keenyaa dubbate. Wa anzalahu, buusees. Nama biroo biraan buune. Nama biroo biraan eegalle. Akka namoonni gariin Qur'aanni Jibriil irraa eegalame, takkaa'uu Loohal Mahfuuz irraa eegalame, yoo'aa'uu hawaa kana keessaa fuudhame, namni waan hin jenne hin qabu. Innamaa bidaayatuhu, jalqabni Qur'aanaa Rabbirraayi. Akkuma reefu jenne Jibriil Rabbirraa dhaga'e, nabiin keenya karaa wahyitiini Jibriil irraa dhaga'e jechuudha. Osoo Qur'aanni jecha namaa ta'e silaa namni qaata waa meeqa Qur'aanatti make duuba. Walaw kaana min cindi gayrillaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiraa. Osoo tolchaa namaa ta'e, odu nam tolchee ta'e, silaa qaata waa meeqa badan. Rabbiin waan jiru dhageeffadhu. Wa in kuntum fii raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa fa'atuu bi suuratin min mithlihi. Mimmaa nazzalnaa, waan nuti buufne kana yoo shakkii irraa qabaatan suuruma takka takka isaa fidaa jee. Suuruma innaa a'xaynaaka al-kawthar. Suuruma gaggabaabdu tana qul huwallahu ahad illee haa ta'u. Suuruma takka takka Qur'aanaa fidaa yoo dhugaan Qur'aanni kun kalaama Rabbii ta'uu baatee Muhammad ka of biraa tolche taate. Ree isinilleen Araba faxina akka Muhammadi akkana wakkanaami garaagarummaan qabdani suuruma takka takka inni fideetan suuruma takka fidaa jeen. Dadhaban akkasii galee hin dandayan. Wad'uu shuhadaa'akum min duunillaahi in kuntum, nama isin gargaarullee yaammadhaa, hayyoota waa falassafuu fi ka waa falaxuu fi ka waa qoru hunda fidadhaa. Hin dhiisinaa, hayyoota waa katabu hunda, warra seera tumuu fi ka waa barreessu hunda yaamaa. Suuruma takka ta dhama qabdu, ta mi'eeytu takka, qul huwallahu ahad tana umrii ni qaraana, umrii ni mi'ooyti. Suuraa akkanaa fida. Namni yoo walaleesses, yoo dadises, yoo makmaakees, takka yoo je lamatti deebinaan fokkate ta'u. Akkasii bar Qur'aanni lakkatti deebituun mi'aawaa ta'u. Silaa Faatihaa salachan jee qaatan dhiifne, silaa namni ofirraa Faatihaa guyyuu Faatihaa koo qaraatu. Qaata dhiiftee umara boo akka mataan hifanne Faatihaa tana nama iyyuu takkaa dhageessee ati. Namni sagalee waan bareedaa fedhe qara'e waltajjii fedhe dhaabbata. Itti nuu deebi'i, itti nuu deebi'i takkittii jedhaniin. Takkittii san yoo deebi'e lama namni deebi'u jiru duruu jibbe namni duruu. Khalaas, duruu fashalte kutte hanga dhamti irraa dhumte haancoo alanfattee khalaas. Haancoon lama alanfatuu hin taatu. Kalaamni Rabbii dhama qaba jedhan, ruuhii qaba. Akkasii gartee amma am yaquuluuna iftaraa qul fa'atuu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayaatin, suuruma 10 taf tolf uf biraa tolchitan fidaa. Wa in lam taf'aluu walan taf'aluu, kanama kanaabe yoo har'a fiduu dadhabdan umritti illee fiddan. Falsafaan dachii guuttee, saayinsiintoonni dachii guutee abadan fiduu hin danda'an. Quraana akka Quraanaa harfii takka, qubee takka. Buushi yoggaa wanni wajji wal lole, jara wajji wal lole, mana irra diigan, Quraana kanaatu jara kan akkana godhe, Quraanan jirjiire je'ee itti duulee beek. Tafsiira haarawa model moo maal jedhanii modern moo tafsiiran tolcha je'ee itti duulee beeki Buush. Adurree ta'ee hafe adurree. Qur'aanni tuqu taya jirjiiru taya waan amma silaa namni takkaa istanjaan godhin akka Buush sun qur'aana godhuu danda'u namni birootu godhuu hin danda'u. Hin danda'u isaa balaa bara. Wa in lam taf'aluu walan taf'aluu. Takkaan rafne warri qur'aana irra waa katabu laakiin humaan dandeenye. Kalaama Rabbii ta'uun isaa kana odoo waan namaa ta'e qaata diigamee dhume. Qaata qilleensi itti bubbisee gama jechaa ciranii qaata fixan. Waan kalaama Rabbii ta'eef dadhabe. Waan si ajaa'ibsiisu duuba. Kalaama namaati fi haasawa namaati fi haasawa namaa waan hin ta'in meeshaa adda baaftu tolchanii katabbuma tana keessa galchan duuba. Waan foorjiiti yoo ta'e wanni akkuma maallaqa foorjiiti adda baasu. Akkasitti haasawa waan sagaleen waan uumaa namaa ta'ee fi Qur'aana qofa dadhabe. Qur'aanni waan namaa wajji wal hin fakkaatu. Foorjiitii mi. Amma si galee akkasi qabatta. Qur'aanni kalaama Rabbiiti, abbaan fedhe Qur'aana akka mu'jizaa Rabbii Nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizaa abbaan fedhe ilaa qiyaamatti jirjiiruu hin dandeenye tu. Kalaama Rabbii keenyaati. Tanaaf dadhabsiisaa ta'e. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun jettaan. Namni mu'mina ta'e hundi Qur'aanni kalaama Rabbiiti jechutti amana. Nabi Muhammad ammoo sallallahu alaihi wasallam Qur'aana kana Rabbi irraa nutti fideeya. Maali Rabbiin Qur'aana keessatti innahu laqawlu rasuulin kariimin jenneeyi. Innahu laqawlu rasuulin kariim wamaa huwa biqawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. Idaafaan tuni idaafaa gartee Rabbitti hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka ka'ee nama tokkotti irkisu. Yoo'aawuu Rabbiin keenya ufitti irkisu subhaanahu wa ta'aalaa waan Nabi Muhammad jecha kana sallallahu alaihi wasallam jecha Rabbi irraa dhufe kana ummatatti geesse fi hanguma geesse saniif asitti isa irkifame malee jechi kun jecha Nabi Muhammad jechuudhaa miti jaantu. Asii galee akkasii miti. Wama in hanguma inni fidee ummatatti fide sanii fi Rabbiin yeroo takka Jibriilitti illee ni irkise ayaa tokko keessatti, yeroo takka Nabi Muhammaditti. Kalaamni tokko namni lamaaf sadii dubbachuu hin ta'u. Kalaama nama tokkoo dubbata. Kanuma kalaami ka dubbate Allah yoggaa Jibriilitti irkisu waanuma inni achii fuudhee fideef jecha nama amanamaan kun fidee waan fideef isa irkise malee jechi tokko namuma tokko hojjaa malee jecha tokko namni sadii hin jiru. Tanaaf Qur'aanni namni biroo ji'uu hin danda'u Rabbii keenya malee subhaanahu wa ta'ala. Waan akka ma'anaa wahii hoggaa Rabbitti irkisanii fi zaata hoggaa irkisan, amma Beeytullah, Naaqatallah hin jedhaniini kanuma kalaame. Naaqatallah ni jaa bar Qur'aanni. Beeytullaahis numa jedhanii mire. Gaafa kana zaata wahii hogga Rabbitti irkisan idaafan tun idaafaa kabaja ulfina jedhan. Beeytii Rabbii kana kabajuudhaaf Rabbiin yaame duuba. Yoggaa immoo waan akka kalaamaa kana ka Qur'aanaa kana Rabbitti irkifnu sifa Rabbiiti jechuu malee akka Beeytullaah jechuu saniitii miti. Kun sifuma Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Sifatun ilaa mawsuuf jedhaniin. Dubbatuun, dhaga'uun, arguun, dandeeytiin sifatun min sifaatillaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Dhageeytiin sifa isaati. Arguun sifa isaati. Dubbatuun sifa isaati. Dhagayaan isaa dhagayaa namaan fakkaatu. Argaan isaa argaa namaa makhluuqa tokkoon fakkaatu. Kalaamni isaa kalaama makhluuqa tokkoon fakkaatu. Asitti Rabbi qulqulleessina subhaanahu wa ta'aalaa. Badala hin dubbatu jennee rakkoo deemnu akkati dubbatu isaan beeka, dubbii isaan maltu dubbata. Dubbii makhluuqaa tan fakkaanne jechuudha. Wa kallama Allahu Muusaa takliimaa kana wa kalaami jedhaniin. Qur'aanni kun akkana qaba. Wanni qaceelloo jala muranii beekuu qabatu. Qur'aanni kalaama Rabbiiti, hin uumamne, Rabbii keenya biraa bu'e subhaanahu wa ta'ala. Namni immoo kalaama Rabbii kana dhaga'ee waan birootti irkise kafaree jedhaniin. Maaliif? Li'annahu jahada kalaama Rabbii morome duuba. Yoo Rabbiin kalaama jecha anbiyaa isarratti buuse yoo jiraatuu baate namni maaliin gaafatamaa qiyaamahu? Yoo kalaamni Rabbi biraa bu'e hin jiraan hujjaanuu maaliin namarra dhaabbatti? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama Qur'aanni jecha namaati je'e ni komatee, ni eeybeeyse. Waliid ibnu Mughayra al-Makhzuumii jedhanii jaarsi. Sooreyyii warra jaarsa gurguddaa biyya Makkaa ture. Zahrata Makka jedhaniini, ilillii Makkaa jedhamee yaamama. Gaaf tokko Nabi bira dhufee Qur'aana dhaggeeffate. Qur'aana irra qara'e Nabi alayhi salaatu, jaarsa guddaa biyya Makkaa kana, Waliid ibn Mughayraa. Yoggaa Qur'aana dhaga'ee, Qur'aanni kun isa jaalachise duba. Afaan Arabaa beekan, shi'rii beekan, makmaayisa beekan, dadisa beekan, geeyrara beekan, walaloo beekan. Waan afaan ufii san akkuma gaarii beeka, Arabni gaafa sanii beeka. Jechoota hunda beekan duuba. Yoggaa Qur'aanni irra qara'amee, wanni kun jecha namaa wajji waliin fakkaatu je jaarsi. Jecha namaa kana isaan ta namni haasawuu fi ta namni walaleessu fi ta namni maymaaku fi ta namni hunda jecha miizaanan beekan duuba. Qur'aanni kun jecha namaatii miti. Sihrillee miti. Waa'ee sihrii ni beekna, akka isaan itti waa tuttufanii fi kan agarre, jecha raayidullee mi waan raayiduun olii gad guungumtu ni beekna. Sanillee miti jedhee jaarsi oofee oofee, yaa boon wal sobuun gaarii mi. Sihrillee waan isiin taate beekna. Shi'rillee waan isiin taate beekna. Warra waa raagullee waan isiin taate beekna. Quraanni kun san hin fakkaatu, wanni kun sanirra hiddi isaa gad fagoodha. Wallaahi inna lahu la halaawaa je, ni mi'aawa, wanni kun kalaama namaatii miti jedha jaarsi guddaan Qureeshii kana. Masii galee ummanni isaa lolaniin, amma Abii Jahlii yaamee guyyaa tokko, yaa Waliid, yaa obboleessoo, ummanni keenya, jaarsi keenya kun xoorataa ga'ee, Waliid kuni bakka xoorataa jira. Jaarsa kana haa wali qabnee, waa wali qaqqabnee fi xoorataa isaa kabanyuu jedhanii ummanni hedduu waa'ee kee haasawaa jira. Ati hambaa Muhammad funaana dhayxee jee. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر الله. لا إله إلا الله. اللهم رب العالمين. Jaarsi sun Qur'aanni wanni kun kalaama namaatii miti yoo jechurra yoggaa gahe, Qureeshiin komatanii, Abuu Jahlfaan lolaniini, akkamitti gamana laalta, hambaa sahaabaa, hambaa Muhammad funaana dhayxee naboo, Muhammad faan yoom takkaa nyaata quufanii, hambaan irraa hafteen hambaa isaanii funaana dhaqaa jee jaarsi. Haya gaa, jecha keessan sirreessi, waan Qur'aana kanaan jettu lafa kaayii jedhaniini bar. Waan tokko moggaasi Qur'aana kana jedha. Rabbiin Qur'aanaan nu hime innahu fakkara wa qaddara jee bar. Summa qutila keyfa qaddara jee. As qabee achi qabee waan ju'u dhabee jaarsi itti laalee summa nazara summa abasa summa laa hawla walaa quwwata illaa cinqamee booda irra wayyaa waan nuti isaan jennuu tarra fakkaattu in haadhaa illaa sihrun yu'thar falfala jennaani sihri jennaani akkamitti kunoo jaarsaa fi jaartii adda baasa abbaa fi ilmoo adda baasa firaa fi fira adda baasa kanaan sihritti fakkeessina wanni fakkaatu takkii tanaa keessaa fakkaata in haadhaa illaa qawlul bashar jee bar jecha namaati jaarsa je'e san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Jaarsa san aayaata kana gama boodati sa usliihi saqar jeen. Namticha Qur'aanan jecha namaati jee san ibidda jahannamni isa galchaa jee. Namni Qur'aanan kalaama Rabbii kalaama Rabbiitii mii kalaama namaati je'e yookaa kalaama malaayikaati je'e akkuma Waliid ibnu Mughayraa sani garaagarummaan hin jiru. Akkas jee bar. Garaagarummaan hin jiru jee. Waliid Islaamummaan himanne, kun immoo Islaamummaa afaaniin himate yoo garaagarummaan hanganuma taate malee garaagarummaan hin jiru jee. Islaamummaa afaan qofaan himatuun ma'anaa hin qabu. Qur'aanni namni Qur'aanatti kafare dubbii birooti Islaamummaan humaa isaan gootu. Idan Qur'aanni kalaama Rabbiiti jennee dhugoomsuun dirqama taya. Waman wasafa Allaaha bima'nan min ma'aanil bashar namni Rabbii keenya fakkeeyse ma'anaa wahiitiin ma'anaa gartee sifa ilma namaa sifa takka ta ilmi namaa qabuun namni Rabbi fakkeeyse faqad kafara sunis ni kafara duuba. Rabbi namatti yoo fakkeesse Sifa Rabbii keenyaa takka sifa namatti fakkeessite. Harkaan qaba Rabbii yoo jette harkuma akka namaa yoo jette. Zaata Rabbiin qabu zaatuma akka namaa yoo jette. Dhagayaan Rabbiin qabu dhagayaa akka namaa yoo jette kunis miillarraa si baasa. Dhagayaa isaan malu qaba, zaata isaan malu qaba, dhageettii isaan malu qaba, dhageettii isaan malu dhagaya, beekumsa isaan malu beeka, Argaa isaan maltu arga Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Akka argaa ilma makhluuqatii miti. Kunis akkasi wanni qaceelloo beekamuu qabu. Famaan absara haadha namni waan kana ija gatiitiin laale sifa Rabbii Rabbii safachiisuu qaceellootti ija gatiitiin. Rabbi makhluuqatti fakkeessuu fi sifa Rabbii Rabbii sabachiisuu jidduu garaagarummaa jira. Namni yoggaa Sifa Rabbi, Rabbi makhluuqa fakkeeyse je'amu. Sifuma akka namaa qaba yoo je'e fakkeeysan tana duuba. Ammoo namni Rabbi sifa isaan maltu qaba, zaata isaan maltu qaba, ilmi namaatis sifa isaan maltu qaba, zaata isaan maltu qaba yoo je'an, sifti rahmata namaa godhuu, namnilleen bar rahmataan numa yaamama bar. Arjummaa, namilleen arjummaan ni yaamama. Kana moo kanaami? Arjummaan namaati fi arjummaan Rabbii tokko? Arjummaan namaati yoo Rabbi rahmanni namaati fi rahmanni Rabbii tokko? Akkanatti adda baasuu barbaachisa duuba. Kana moo kanaami? Jireenyi namaa fi jireenyi Rabbii keenyaa tokko? Namni jireenya isaan malu qaba. Rabbiin jireenya isaan maluu qaba subhaanahu wa ta'aalaa. Ka bakka irraa ka'e hin qabne, ka bakka itti dhaabbatu hin qabne. Faman absara haadhaa namni dubbii tana qaceelloo gallaale. Sifa Rabbii Rabbii sabachiisuu, Rabbi makhluuqatti fageessuu, fakkeessuu dhabuu. Ija gatiitiin waan kana adda laalee baafate. I'tabara ni gorfama sun. Nama gorfame jaama. Nama gorfame jaama. Wa an mithli qawli kuffaari waan akka jecha kuffaaraa sanirraa inzajara irraa dhoorkama, irraa baqata jechuudha. Akka Qur'aanaan jecha namaa ja'an san sifa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkas godhan sun warra sanirraa ni fagaata. Wa an mithli qawli kuffaari waan akka jecha kuffaaraa sanirraa inzajara irraa baqata, irraa fagaata, irraa lolama jechuudha. Li'annahu achirraa arge. Wa alima qaceellotti hubata annahu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bisifaatihi sifa isaatiin leysa kalbashar akka ilma namaatii miti. Si galee amma maanaan isaa Sheekh Saalih ibn Fawzaan akki jee man shabbaha Allaha bima'naan min ma'aanil bashar namni Rabbi fakkeesse. Waan sifa makhluuqaa takkaan ni kafaraa je. Li'annahu maal Rabbi ir'isuudha jedhaniin. Haqa Rabbii ir'isuudha. Sifa Rabbii keenyaa ir'isuudha. Li'anna hunaaka farqan waadihan beyna sifaatil khaaliqi wa sifaatil makhluuq. Sifa Rabbiitii fi sifa ilma namaa jidduu garaagarummaa guddoo jira. Wa in ishtarakat fil ismi wal ma'naa. Gizee garii maqaa keessatti, yaamina keessattii fi ma'naa keessattillee yoo walitti sharrakte. Ammoo sifti sifa keessatti wal dhabduudha. Falaa tashaabuha laal hunoo fakkeenyaaf falaa tashaabuha beyna kalaamillaahi wa kalaamil bashar. Haas jechoonni namaatii fi jechi Rabbii keenyaa wal hin fakkaatu. Walaa ilmillaahi wa ilmil bashar. Beekkomsi Rabbiiti fi beekkomsi namaa wal hin fakkaatu. Namninis amma beekaanuma hin jedhamu hanga humna isatti. Kanuma kanaami beekaa hin jedhamu, dubbataa hin jedhamu. Dubbiin namaa sun dubbii Rabbii wajji wal hin fakkaattu. Dubbiin Rabbii keenyaa dubbii namaa makhluuqaa hin fakkaattu. Ammoo yoggaa beekkomsa jedhan maqaan ilmii ji'u kun Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maqaa Aliim jechuun uf yaame. Hakiim jechuun uf yaame subhaanahu wa ta'aalaa. Samiic jechuun uf yaame. Namaanis samii numa jedhaniini jechi lamaan kun ree wal fakkaata. Samii yoggaa jedhan namuma ka dhagahu jechuma. Samii'in kun namarrattis numa dubbatama. Jechi kun wali galee jecha akkaatan kun tokko jechuudhaami. Dhageettiin Rabbii dhageettii isaan malu subhaanahu wa ta'ala. Dhageettiin makhluuqatis ta isaan malu. ولا مشيئة وإرادة الله ومشيئة البشر ففرق بين صفات الله وصفات المخلوق غراغرummaa guddoo jira. Namni aayaata Qur'aanaa qaceelloo gallaale hadiisa illee ilaale kana hundaa'u adda baafataa jedhan. Idan karaan furmaataa karaa sahaabaati. Karaan furmaataa karaa taabiciyyootaati. Karaan furmaataa karaa atbaa'u taabi'iin. Namni najaa bahuu barbaade, shakki irraa najaa bahuu barbaade, Rabbi biraan najaa bahuu barbaade karaa kana qabatuudha. Umrii waswaasan haa jiraadhu bahara seenanii keessaan baane. Bahara seenanii keessaan baane ka shakkiidhaa keessan gala yoo jee Namoota gurguddaa silaa wayi beeka jaan ka deemee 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 rabbumaa'uu dhabee namuma yaa'u wama yaa'u kana hundaa'uu rabbi godhee makluuqa rabbiitii mi'ee makluuqni rabbi rabbuma je'ee kana wa kanaami jechoota amma an fuula keessan dura ju'uu sodaadhu yoo waa'u gurralleen isin dhageessisuun feene namni gurguddaan silaa sheekha je'amu jecha san jedhu eenyutu eenyu gabbara Hundi Rabbumaawuu jedhu. Namninis Rabbuma, Rabbinis Rabbuma. Leeyta shiirii eenyutu eenyuuf gabbara jedhu. Kun hundi maaltu kana nama mude? Daliila Qur'aanaa ka hadiisaa sarara gad lakkisuun bakka itti dhaabbatan nama dhorku. Wamal kalbu wal khinziiru illaa ilaahunaa jee bar. Wamal kalbu wal khinziiru illaa ilaahu. Fir'awna ni un jallanneeyu jee bar Fir'awna dalaguma Rabbiin dalagee jee bar. Fir'awni gabricha Rabbiitiyu jee. Wama Rabbiin dalagi jeen dalagee jee bar. Saree fi karkarrolleen Allahuma keenya jee bar. Waman rabbu illaa raahibun fil kaniisa. Moloksichi hunoo achi keessa taa'ee waa lallabu sunilleen Rabbuma jee. Makhluuqni Rabbii kun Rabbuma, Rabbiin makhluuqa isaa wajjiin walitti tokko ta'e jee bar. Jam'aanni xarafa tokkoon waan akkasii oofaa beeki hogga waa'ee Iisaa haasawu. Akkasii mi? Rabbiin makhluuqa kana wajji tokko wuhdatul wujuud jedhanii sheekha gurguddaa tu akkanatti amana. Wuhdatul wujuud jedhanii. Maaltu kana hunda laaqe? Sarara Qur'aanaa fi hadiisaa hoggaa gad lakkisee namni oduma falassafu oduma falassafu daangaa itti dhaabbatuun hin dandayamne gubbaa gahe. Bakka irraa as deebi'ulleen hin danda'amne. Furmaanni waan ahlu sunnati wal jamaan irra jiran waan sifa Rabbii keenyas laalchisee waa'ee Nabi Muhammadis laalchisee sallallahu alaihi wasallam waa'ee Qur'aanatis laalchisee akka itti sahaaban itti amanan akka taabiyyoonni itti amanan akka itti nabiin keenya itti barsiise sanirra cichuu qofa furmaanni jechuudha. Yoonkaan aalama waswaasaa keessa seenuu nama mudata. Achirra dhaabna. Subhaanakallah.